Ayyuuni Aariisa idoon jechuudha. Aariisa idoon bilbiluu fi didee Aariisa idoon dubbisuu didee cal jedhee nama tumtika ollaa tumti biyya tumti warra qe'ee tumti jechuudha. Akka sabbo namatti aarii bahanuu qabaatanii ati carraa qabda namatti aarii bahan kan argatte silaa. Jaarsa kan fakkaatu nama jalaa didee nama jalaa usee nama bilbiluu didee ati asii qofaa teessa inni sachi qofaa ta'a inni rakkoo keessa jiraata uyyuu malee si bilbiluu didee namatti aarii aban bahan qabaachuu jechuun waan tokkodha. Nurra ga'ee beekna bar nu jala bilbilli cufamee waan goonu amnee beekna. Kanaafuu atillee baga aarii kee baate yeroon akkas jedhu hin gammaddi silaa dhugaa seete. Nagaa sini baatoo kabajamtu tordoftoota akkam jirtu nagaa keessanii ani baay'ee nagaa ko galata waaqaa ta'u baga jiraattan baga har'a geessan siniin jedha an kan jedhu amma sheeni Saidoo aseechu komatti tokko Saidoo komatti lama immoo asii nama reebdee jechuudha. Saidoon ofiisaatiifuu maal komata Saidoon nagaadhuma biyya sana keessa akka galu barbaannaa jechuudha. Innu kana booda ani gara Itoophiyaatti hin deebi'aa dheer viidiyoo isaa kaleessaa keessatti jechuudha. Baay'ee tamaarareera jechuudha. Saidoon baay'ee tokko tamaararuun maal jedhama baay'ee tokko bakka baay'ee aareera gaddeera waan godhu dhabeera. Innaa yaada tokko immoo maal jedhanii seetanii warri Sumayyaa jechuudha warri Sumayyaa deeggaranii warri Sumayyaadhaaf dubbatan yeroo hundumaa maayidhanii seetanii dhagaa isinitti nima waa'ee mucaa jechuudha. Saidooni kanaan dura mucaan kan saamiti erga ta'e achuma taa'e maaliif mucaan kan koomiti jedhe akkuma har'a dubbate akkuma har'a kakate yeruma sana maaliif jala muree hin dubbanne maaliif kan inni hamma kana deemee ka'e maaliifidha kan inni amma ka'e ishee dhamnaanii kakate. Saidooni kakateera. Guyyaa har'a nan bushimoo maal jedhee kakate mucaan kan koomiti ana maarifa isaan dhaggeeffadhe isa afaan Oromoo turee gadhiise waan ta'eef lama irra deebi'ee maa dhaggeeffadha jedhee suma maarifa dhaggeeffadhe suma maarifaarran hojjedhes viidiyoo jechuudha. Innaa Saidooni kanaan dura waan kan isaa hin taanetti nama rammarsiisa jedhee maaliif itti galee maaliif akkuma har'a kakate sana yeroo sanallee kakatee hin dubbanne. Amarifan akka kateera guyyaarra nan bushiin dhuguma mucaan sun yookaan gootee jedhee haasa'ee ture kakatee ture jechuudha. Lubbuu isaatti kakatee ture. Kanaaf namoonni tokko akkas jedhan har'a kiyarra ishee dhamnanii haadha mucaa hin jirtu minaamin jedhamnanii akkas kakatee kan isaan taane taananii maal gochi dhame eeyyuu maal gochi nama rammarsiisa jedheeyyuu asumatti hin amansiisu kakatees haa ta'u dubbatees haa ta'u maa hin amansiisnee jedhan. Innaa Saidoon kana keessa jira haala akkasii keessa jira jechuudha. Nama haala kana keessa jiru ayyuun immoo naa bilbiluu didee naan bilbiluu erga gaafa siina maaliin jedhu itti komattee jechuudha. Ofiisaaf iyyuu rakkoo keessa jira. Yeroo hundumaa Saidoo yeroo Yaman deemu ayyuudhaan bilbilu maaliif beektu baay'ee aara waan ta'eef asinnaa dhufu immoo nu jedheera nashinna hammattuu baqa bishaaniin ta'a nan dhiisa sadiitti aarusiisa. Nanii kayyuu jedhu yoo shinna hammatte nan dhiisaa yoo raasi qummoo hin aara. Garaan isaan booba'a jechuudha. Ayyuu kanarraa nagee miti. Silkiisa baasee kee dawwaluu fedhe hin aara jedhee dhiisa. An kan hin jedhu ayyuun garuu yoom nama taati. Amma Saidoo dhiisa bilbilus dhiisus aarii keessa jira haalan taane keessa jira ofiisaafu amma garatti deebi'u wallaaleera kaartaan harkaa baddeetti waan karoorsame hundisaa bishaan dhugeera. Inni tokko waan inni barbaadaa jiru amma jechuudha DNA sana bira darbee jechuudha akka Salaam Sumayyaa faana wal quunnamsiistu kan inni barbaadu jechuudha. Kan inni paaspoortii qabee taa'eefis kanadha. Kana qofa naaf haa hojjettu jedheen Sumayyaa faana naa quunnamsiistu kanaaf paaspoortii qabatee jira jechuudha. Innaa haala kana haa ta'u iyyuu malee amma waa'ee ayyuun jalqabe miti garuu yaanni koo fuudhee iddoo sana nageesse maaliif akka nageesse hin beeku dhugaa dubbachuudhaaf ayyuu
yoom nama taati isheen, yoom dubartii taati, yoom haadha manaa taati, yoom seera qabatti, yoom nama kabajji. Yoomi kan isheen harki ishee adabatu, harki ishee namarraa gattaa'u. Dhugaa dabar. Hoy jenna reebuu, hoy jenna reebuu, hoy jenna rukutu. Achi booda maaltu ta'a? Sanu jecha nama wadallin jedhamaa namaaf jechuun wadala jedhamu kun namaaf hin fayyadama moo ani hin fayyadamu jedhee duruu namni furdaanii nama furdaan jaalladhu nama furdaanii maal komiteettee bakka bagan huqqadheen jedhe innaa sana bagan qalladheen jedhe bagan huqqadheen jedhe ishee amma qabee huqqisee nama erga amma jedhu ispoortii hojjechiisuu natti kanannaa yaadu nama sana dubartii irratti fakkaata ispoortii hojjechiisteetu huqqistee gadhiiste. Ayyuu amala kee kanaan yoomiyyuu ati hin jiraattu. Hamma tasgabboofnetti, hamma ofiin sirreessinetti, hamma ofiin adamnetti. Kana hundayyuu Sa'id taasuudha dhuguma dubbachuuf kan namni ayyuufaan hamma kana wal'aansu hamma kanaan taa'e malee otoo nama biraa ta'e guyyaa tokkotti qayyii nyaachise akka ari'u beektu. Qanii tokkotti dha'ee waa godha yookaan immoo hin ari'a. Suruma mana keessaa iyyuu hin ari'a jechuudha. Garuu Sa'idoo taasuu Sa'idoo hin dhiisa, hin garraamata. Bakka isheenis aktii isheen agarsiistu aaree kee waan barbaade murteessee kee hin dhiisa. Malee osoo akka Sa'idoo nama biraa ta'e kan isheetti dhufe nama biraa ta'e qaxaqatee ndaa akkatti naruun qaxaqatee tojimu hin ari'a. Sirma ija keen argodha. Sa'idoon garuu bakka garraamii ta'e uumame jalqabuma garraamate. Isheen illee kana argattee itti roorristi mataa isaarra baatee waan barbaadde goote, waan barbaadde dubbatte, waan barbaadde goote, nama reebde ittiin dubbatu. Humaa akka adabamtullee hin godhu. Tokkommoo kanadha natti fakkaata kan quufatti fide. Itoo Sa'idoon adabee, itoo Sa'idoon likkitti ishee gashee, isheen illee ol hin hiixattu. Waan badaallee hin jettu. Waan namarraan eegamne illee hin jettu. Amma dubartiin jecha akkanaa itti nama irra haati manaa jechuudha. Akkamitti dhala namaatu wadaleedha. An akka naannoo keenyatti kan hin beeku wadala harree jedhama. Harreedhaan wadala harree ni jedhama. Namaan garuu hin jedhamu. Hammamillee barbaade waamaa barbaade hin taane. Meebi isheen qaama ishee ilaaltee yookaan furdattee kana ilaaltee jechuu ni dandeessi. Kanammoo waaqa kenneef. Ana kan huqqisee huqqattu akka kana bifa kana pooscherii kana na uume waaqa. Nama sanas kan uume waaqa. Kanaafuu ayyuu atama nagaa ati amma sirrooftutti amma tasgabbooftutti humaa si milkaa'u. Ati sina siraatan qabdu. Ammallee wanti haadha manaa namarraa eegamu si bira hin jiru. Kabajni hin jiru. Waan tokkoyyuu si bira hin jiru. Yeroo hundumaa bakka hanqii akkuma ijoollee xixinnoo kaakuunfaa olii gaffiigan olii gadi fiiguu ta'e jireenyi kee. Ijoollee waggaa 3 ijoollee waggaa 4 akkuma isaan olii gaffiiganii waan ta'e kuwaasii haasaan akkanuma ta'e jiraatu. Wish akkas jedha mammaaksii tokko. Inni si fuudhe si baasaa haadha si deessee fi yiblaanyi. Yiblaanyiin immoo maal fa'a? Inni si fuudhe si baasaa haadha si deessee uggum. Akkas jedhama. Sa'idoo taasuu yoo nageesse ishii